Jira bakka ati akka feete fataa zanaa ji'atan kanaan lubbuun duniyaa tanarra jiru. Ndee ግበል maal jechuu ati fataa zanaa hin jetta toon akkanatti akkana hunoodha hoo ndee maali ati hin dandeessu shamarree shawaa cinqii tana hin dandeessu. Mee dhungadhu darbu warra bilchaa basee hin dhaate dhungoo nama tana dhungatte taanan waa waxbaata. Aara nama na rabsinetti. Maammeen akkoo hiriyaa keeti koo yaani nama si jaalatu. Akkanumatti na duubaatii waan dhungatte jechuudha. Nama si jaalatu koo inni nama hedduu akkasiif iddoo guddaa si qaba. Mee dhungadhu darbu warra bilchaa basee hin dandeessu. Nadhii isaa nama fuuldura taa'ee naasaa. Ishi qo'ee baqa yeroon geemiin taphadhu na dhungattu amma na dhiisaa please. Dhiifama yaartiin dabalee nyaata sii ta'uu naan jennaan qophee jeenu. Okay, booyyee wajjin jira jedhee amma nyaata nan barbaachisu jedhe. Tiyya maan jetta abshira hin beekti akka jaartii guddoo taate. Wallaahi jaartii wallaahi ani jaartii kan keessan hedduu takka. Jaartii guddoodha hin jette jaartii guddoodha garuu aarii irraa bahii naan jette malee. Hanga isheen akkanatti si maraachite isaan akkana hin dhiisine jette inuma dhandhamiti malaali naan jette. Aara auzubillah ati ustaaz Muhammad Bayaan rabbumaa jedhee haasaa kanaa miidiyaa irratti haasoftu kana jijjiiri. Lubbuu ati qabi jaartii afaan kee olitti maal taasisa tolee marabbaa naan jedhe yoo ati nan dhandhamne eenyuun na dhandhama naan jedhi kaasa. Naan jedhi kana. Naan jedhi si jedhe gaama dubbirii. Yaa ustaaz. እሺ በቃ ቆይ Jedhi yaa naan. Dhiisiin qabbate keessa naan jette ishee. Tap tap godha. Ishi nan jedhe. Wantiin uummata kana dhaamadhu wallaahi tiktookiin kiyya warniingii irra naa jira kaa'ee jira copy link naaf godha please banna. Mee warni qoy maqaa kiyyaan mee warni irraa haasaa mee hundi keessan yeroo takka yeroo 10 10 mee irraa haasaa please naa isin jedhe irraa haasaa ishee family irraa haasaa mee lubbuu xiyya tana warni irraa haasaa family xiyya. Jaarsi jala Rabbi qaba sana kunoo kanaaf. maqaa kiyya warni irraa haasaa yeroo 10 10 gadi qabaate dhiistee nama isin hin gootu biyyoo bareedduu intala shawaa qashtii tana kooloo irraa na wanta na godha warni irraa na haasaa please. Wallaahi thank you. Amma caalaan nu nure wanni akka kanatti dhiibbatee didee deemuuf hin qaanfatu. Onnee ol darbuuf silaa innis taa'ee waa baxbaa jechuu isaati bakka. Mee garaan daddabate haadhee dhiise garan deebiin na duuba sitti haasa'u malee. Amma ol deemee waa laaqan boggositti ol bahe. Mee ol galchi yoo mucaa kana hin jaaladha biraa fageessuu hin qabu. Moderator qabda wal galchi. Tap tap illee godha ishi family copy link illee naaf godha. Galatooma wallahi billahi thank you so much warri maqaa Muhammad Bayaan wallahi billahi copy link share gootan thank you so much wallahi. Hot masjid. Wah. Kanattan siidin gaddaa ishee gartee lubbatu jiraata. Jaartiin kee yaa bira godhati dhungadhu kaa'ati. Baxbaaxaa usii qabita ati teenyu tajaajaa tahaqqii namaatiin galoobaatu gara Itoophiyaa. Yoo si'ii agarta. Haga qilleensa irratti mu'aa jettu kana jechuun bira keessee jira. Yaa ati akkanatti namni amma jimaa fidatee ganda isaanii dhaqee ganda isan dhaqee of hin kasaarsiisu jedhanii zim jedhanii dhiisan malee silaa barate qaatatti heerumtee. Ati bara hanga ati fi namtichi ganaa si fuudhu deemullee dhufee dhiifama na gaafatutti yookaan ati wanni ati dhiifama na gaafatuu ni dandeessu tokko keessa warabbil kaaba ati maali beeyta haqqiiti yoo ofirraa baasuu. Mi'a dhungadhuun arginu dhungatana baxba. Dhiifama. Wallaahi tasa tasa. Akkanatti fuula fuulaan akka keessa si dhaabee gadhu ajaaja bootiin qaanfattu seet. Okay, tasa Michi. baqa. Ayyee ayyee jedhi baqa jedhi jedhi haasaa kan keetti itti mudde tasa. Na dura teetti teessa waa dhungatta. Taasaan dhungadhee kaa'e natti dhufnaan man dhungadhe ayyee ayyee haasa'e. Akkana fuula na keessa siisin dheeran gaagura. Wallaahi wabillaahi tan malee if kabajitaa. Ayyee ustaaz ayyee ayyee. Jee baqa amma haasaa kan keetti. Too. Dura Ati bara ati niitii xiyyaa akka taateen beektu ati hanga zeequlleera niqaa tokkoon sisirraa qaban baxbaata. Ati niqaan gaafa kan bar osoo dhiini laguu sisirra jiru sisirraa hiika sun bar hin ta'u bar niqaa sirriitti miti. Ustaaz maal baasufte? Hin ta'u hanga erga xaarattee yoo siiqa malee osoo hin xaaratin hasiiqa hin jiru. Waxbaata akkuma feete ta'uun hin taatu naamusa kee godhu. Nama hundatti maaliif dhungatta maaliif dhungatta osoo nan taa'u yeroo lama bara marraa lama. Naamusa gaarii wallaahi billaahi. Boo Muhammad Amin modeettaran qaba blockiin si godhaa beekadhu tana malee dhungatte. Dhaggeeffadhu laa ati Sheeka dhaggeeffadhu. iyyaala. Kana bira taa'ee waa dhungataatee jaartiin nama. Waan miidiyaa irratti dubbattuu fi waan hin dubbanne ilaallachaa dubbadhu please. Ani dhugaa rabbii respectii si godha garuu. Hayyee lubbu. Haa na hin aarsinaa. Na hin aarsinaa. Ati maal gootaa waa'ee maaloo maaloo haasoftu? Meeqaa akkan sirraa akka qabu quba qabaadhu. Ani gaafa san ani lamattis namaaree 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 afaan malee tokko tokko quba qabaadhu. Sittiin hima. Booniyyeen anaaf haraami hiriyaa tiyyaaf halaal jettee jirta. Hiriyoonni kan kee hundi na fuudhuuf mirga qabu. Yoo dandeettii qabaatu. Jedhee jira koo. Booniyyeen anaaf haraami hiriyoota kiyyaaf halaal jedhee hiriyoota isaatiif na dabarse inni gaafa jalqabaa. Akkasii. Maaluma asaasii ustaazni kun maalum ta'e garuu أعوذ بالله من الشيطان الرجيم። ችግር አለ እንዴ? What happened Muhammad Bayan? Muhammad Bayan. Ifama nyaata ammas nyaata lamuun natti fiddee dhufte ta'uun akkasitti irraa fudhe jaartin tiyya. Maaluma si har'uma fiddee Qulqulluu tiyya. Qulqulluu tiyya. Lubbu. Akkan siin jedhe. Mee maqaa kiyyaa namni 2400 kun please copy link share naa godhaafi yaa biyyoota na baay'ee jaaladha. Dhiirti teenya adaraa akkanarraan tuune jedhamee copy link share naa godha. Please please copy link godhame. Copy link godha please yaa copy link godha. Yaa faayidaan teessan. Mee akkanatti nu lamaan akkanatti taatu nu kana mee dhuftanii viidiyoo raabbatanii waxbaaxaa copy link yeroo godha. Naana bushaqla godhe copy link. Maali faayidaa akkanatti gattuuttee ilaa gammaa taaptaapiin kan kee 12,000 jedha. Ajiiza. Taa'een nu daawwata taa'etti viidiyoo nu raabbata. Darsa. Godhe tap tap godhe copy link jedhu godhe gadi qabi. Nee miqanyummaan dillummaa maal faayidaa isa qaba yoo mana kana gajja jabeessanii hin taasisu raa fudhattu hin raa fudhadhu ilaa yoo malqiyaamatitti. Bakka fataa zanaa jedhate. Bakka. Inda banagarachi namni immoo akka abdii gadaachoo isaan fa'aa ofirraa eege ol si kaasee gagattaa isiin jedhu isaan fa'aa. Wallaahi billaahi tana malee ol hin ka'in yeroo geema taphattu abbaa feete ol hin ka'in. Okay? Ati qaaliidha ati warqeedha bakka ati intala shawaati. Bakka bakka dhalaan shawaadhaa hin quufamtu waan itti ta'eef. አመሰግናለሁ። Okay? Thank you Muhammad Bayan. እሺ Dhugaa keetii abdii geetaachoo sanfaa ofirraa eeguun qaba guyyaa tokko ol ka'ee gadi bu'inaan. Block godhi block godhi wallaahi billaahi hogganni tana malee jettaatu wallaahi nama jaahila qaban nama maali anammoo isaan wallaahi billaahi ziyaada yoo ta'ellee barbarumaa gangaladhu minaamini siin hin jaban. Barbaree keessa na teechista atillee yaa ilaahi. Barbaree wallaahi bakka ati dibattu anaa dibata malee warra bilkaabaa siine dabu qabu. Maaluma siif godhame aniin tuni wallaahi jechuudha. Miskiina ati wallaahi ati keessi kan kee qulqulluudha, hamtuu namaan qabdu. Amma namoonni gargar walii kan ilaa yoo marqaatti walii waliin dubbisan, waliin oodan, wal arrabsa, wal biraa baqatan. Nuti bar yoo adda baane wallaahi wal kabajna bakka kabajaa biyya kabajni jiraatu qaba bakka. Maaliif jennaan, yeroo gargari hoggatti aartee miira keessa galte bara tokko tokko bush bush wal goona malee sanuu dafnee walitti fayyadamna amma. Waan kanaan Namni gidduu seenee nu araarsu dammoo walumaa faraaramna malee. No, ati akkanumaan jannatanii gallaarammaan hamtuma nama muslimaa gaafa kaan nama tokko warra jannataatti natti ol seenee jennaan, Nabii Muhammad alayhi salaatu wasalaam sahaabaan gaafatan, "Bu'aati nabii warra jannataatti siin jenne maali?" jennaan, "Ee, bar hojiin koo ani namatti naafuu fi nama quudhaa haasessidummaa kanan qabu" jeen. Kogaa kogaa darbi ammallee ati bakkuma gaafa kaanii san jirta. Amala federaashinii kun bakka gaafa kaan itti hayyee jenne sana wallaahi. Maali? La. Si ati waan haasoftu adda baafachuu dubbadhu. Wallaahi maal taate si ati? Ayye, bar federaashinii manni keenya kun mana gaafa kaaniitiin jeeman lubbuuti maal taate. Firaashii maaltu jira? Ani saaloonii taa'aa jira. Kun bakka itti buna teenyee dhuynu san yeroo. Wallaahi በጣም ጥሩ ነው። በጣም itti bareeda. Amma ati shamsa kana naaf ergita moo hin ergitu? Kana moo? Siif ta'a garuu bal'aadhe. Large ነው. Si ergu? Achiin sise kan uummanni miidiyaa kanaa budaadha. Budaa si nyaata lubbuu. Si ergu? Inni argu lubbuutu jedhaale. እሺ በቃ si. Wallaahi dugda kana inni dhukku. Dugda kana inni dhukku. Osoo inni shuqqumte. Qaalicha deem bakka jaartii kan keessa yaa shukkumtu, nyaata sitti fidaa turte. Kalas deemi. Shukkummadhu. Waxbaataa afaanii waan laaqoo dhiisi, ati tajjiinniiti. Fuula kana keessa siin danda'e. Namitti ati akka kanatti ofiin dagattin ati rabbi ofirraa eegi. Ati obboleetti, haqqi namaa sirra jira. Ani ni kan keenarra hin jiru. Gabeeti salaattee soomantus haqqi kiyya immoo ofirraa baaftetti salaanii fi walaa soomanii hin jiru addeetti jaqaale maqbuulii miti waan ta'eef. Haqa maaltu jira? Qoy, haqni kan kee kan maaltu narra jira? Haqni kiyya kan narra jiru kanin siif jecha maraadhee, siif jecha maaree, siif jecha waa meeqa ta'ee obbolee mee dhiisgi ammoo ani yaadachiisani ani haqqiin xiyya bakkuma dhiisan qofan maaltu naan ga'e, gaafuma Finfinnee dhufte qofan beekan. An seeraa minaamini hin beeku. Finfinnee boolee katamatti buunaan ani badde. Micaa namaa ka dhufee siin simadha jees laala akkanatti morma irraa lafatti gatee irratti du'a. Kashilabbee tana. Wallaan dhiisi. Abbuma fedha kasin simadha jee dhufe kanatti hin dheeraa. Ana family kiyyatu na Bakka lubbu yeroo gaarii fudhadhu, hawwadaa hin deemu, deemaa jimaa fudhatee deebi'u deemaa. Ammoo ijoollee gargaaru. Laa, dhageeffadhu lubbu. Ani laal ofii kiyyaa akka fedhe ta'us ani nama miidiyaa kanarratti olii gassi oofuun fedhu, nama wajji haasa'u itti laalladhu lubbuuti ishee. Kanaaf namni kun tokko miti. Durriyyeen tokko miti. Ani nama jechaan sitti tokko hin fedhu. Ani nama fakkeenyaaf ani amma arraba ittiin bareen jira. Wallaahi billaahi gaafa ammoo ati gartee asiin maaree maaree siin jedhan bakka ati jechuun nama gara islaamummaa dhufe kana nama hundaaf fakkeenya ta'u waraatu. Hin beektu ati osoo jechaa waa meeqa irra deemboo asii amantaan deem naarrabsanis waa'ee arrabaatii fi waa'ee amantaa maaltu itti fide jettee amantaa ta'e irratti du'aa jirti. Irratti jajjabaataa jirti. Wallaahi namni miidiyaa kanarraa.